sodaanaan ta'uu barbaada. Hiriyaa kooti, obboleessa kooti, umfraa ol obboleettii kooti. Kun ola hadhan dubbataa namti. Hadhan isinii diigee waa'ee koo arrafamaan ture miti. Waa namaa baadheen. Mubaarak. Waa namaa baadheen qo'ee abbaa jabal. Waa namaa baadheen arrabsame yeroo sanas. Maanguddummaa natti kun hadhas warra koo na biratti reediinis lubbuun jira obboleettiin koo jirti as lubbuun jira. Gaafa jaarsi natti dhufu wallaahi hin beekuwan warabbal kaabaa quban qabuwan. Jaarsi natti dhufee naannanii lakkii bu'aan kenna. Garuu maasiyaa nama danuutti itti dhume. Mufraa olis yeroo sana gadi baatee Mubaarak Musammaat obboleessaaf kenne jette. Garuu kunoo asli nama lubbuun jiru waa tokko wanti sodaatu hin jiru utuu gaafattan isinitti hima. Dhageessanii arrabsamaan tureen yeroo sana. Maanguddoo dhufan keessa hiriyaan koo asliin jira. Dhageessanii la akkasitti adda baafadhaa. Maanguddoo dhufe keessa asliin isin jira gaafa sana. Deebi'an deebisi hadhaa asliin dubbachuu danda'a. Hin kennuun jedhee warabbal kaabaa. Asliin sobduudha Mubaarak naana jedhu kunooti lubbuun jira. Hin kennu ani reedii kanan beeku hiriyaa kootti. Wallahi na rifadhe gaafa sana. Reedii kanan beeku hiriyaa kootti. Isinis hiriyoota kooti. Umfraa wal immoo obboleettii koo nama Samiiraa wajjin dhuftee wajjin nyaannee maaddii tokko irraa nyaanne. Bafissum alaa dargin. Shariyaadha isaaf. Isiidhaafis shariyaadha. Shariyaa Islaamaa immoo faalleessu. Deemaa biyyatti fixadhaa. Angoo footoo koo jiru jedhee ofirra dabarsi. Kana caalaa wanta gochuu danda'u jira Saadiq. Toofiq. Garuu amata tokko narrabsame. Geesse amata tokko gadi baatee ijoolleen hin beekne sababii Umfraa wal miira keessa galtee gadi baatee Mubaaraktuu siidunaaf reedii wal fuussee jetteef ana nama keessa hin jirre jechuudha. Ana nama akka kabajaatti obboleessu shariyaan cabseen gaafa sana. Shariyaa rabbiirra maal jennuu namaa dhiiseen shariyaan cabseen nan beeka. Sheekni nataa jabaa jala hoo jiraate namni rabbii sodaatu hundi nataa jabaadha. Maaliif shariyaan kenni jedha abbaa barbaade ta'u muslima taanaan fuudha keenyaan nama salaatu taanaan obboleettii koo kabajaan innaan ni nagaafatu kabajaan kennuufiin shariyaan na dirqisiisa. Nan sobee yaa warra qaraatanii beektan ijoolleen immoo keessatti qaraatan markaza keessa jirtan nan sobee shariyaan akkanaan jedhamti obboleettiin koo na salphisuurra ulfooftee kabajaan jaarsii namni tokko namni muslimaa tokko dhufee yoo gaafate lammaffaas haa ta'u sadaffaa isiin jaalladheera yoo jette silaa akka shariyaan ta'u dhaggeeffadhaa. Silaa akka shariyaan jedhu akka oromummaa keetii miti kana naasaaru akka shariyaatti obboleettii koo namni kabajaa yoo dhufee na gaafate lammaffaas haa ta'u sadaffaa ana laallatu silaa ulfinni kabajni rabbiin kabajuun diinal islaamiin kabajuun gaafa inni kabajaan nama natti ergatu maal jennuu namaa maree lafa kaa'ee dhaqee obboleettii kootiin diinqa keessa jirti obboleettii koo situ jaallatee nama kana walii galtaniittu jedhee gaafachuu qofa dirqamni koo. Yoo siin jette nikaa hidhuu qofa dirqamni koo. Wanti tokko kirikiriin jiru shariyaan islaamaa akkana jedha. Utuun kana beeku ilma musammaa yaasin ta'a. Hunda kan rabbi dhiisee rabbi gafurur rahiimi baga rabbi nan ajjeesin. Rabbi gafurur rahiim jedheen jara keenya dhaggeeffadha. Yaa rabbi ati gafurur rahiimi jedheen kan namaa seera namaa durse lakki mucaan sunis obboleettii kooti. Innis obboleessa koottan isa beeka. Akka waan obboleettii isaa fuudhaa yeroo tallaala hin beeku. Ana biratti garuu yoo reediin siidunaa fuudhe anaaf inni walirraa fagaanna baay'ee wal jaallanna ture. Walirraa fagaanna jedheen dubbadhe. Maanguddoo sanattis reediyoo jinis makiinaadhaan lafa saatii tokko fagaannee deemne jechuudha. Dhaggeeffadhaa waan dur dabeessinii kaase. Lafa saatii tokko fagaannee deemne wallaahi kaafteeriyaa keessa teenye hin ta'u jedheetti meera. Sagamiin anaaf siin wal jaallata. Walirraa fagaanna jedheen kadhadhe. Abbaan barbaade waan nama dubbadhe irratti immoo soba namni jedhu dhufee soba ija koo duratti jedhu. Kana dubbadheera gaafa sana hin dubbanne. Ibidda qabatee jirutti gaaziin naqu. Ibidda qoy abbaa jabal. Ibidda qabatee jirutti gaaziin naqu jedheen arraba isin amata guutuu na arrabsitan cubbuu. Cubbuun sun ilmoo keetii haa oolu hunda keessanii jechuudha. Cubbuun sun ilmoo keessanii na bo'u. Lafan si kaadhe akkasitti qabadhu gaa. Si qaqqabamoo si qaqqabu abaartu. Gadi baatee footoo koo gad deebiftee obboleettii isaa reedii kennee maal jedhe
كنين أنتو شريان شريان نكين نسيسون كنو ديسي بار نمو ماج أجسي أبات داسي لا سيف ولا دا أتنغا بيتو چودا أما تتوكو الله رستن أما تظلمي چودا ربين ظلمي دنيا آخرة إسين الرها خاو كانوا أنتو سندر بمتي Koya boleh so abaja bal di fama an mi giftira gastira simbusen ko ba ko ase cho hade dem lamma fa sunundina ratide me darbe amma mo saati utuma wana anjechu yu barbadani jara ken anan makana sanan je wayamma rubatan juro wandurin kasi natide debe an challe sun ko balle sata o miti yaro sanas Alisuun ko balleessaa ta'uu miti. Amma mooti. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaliif bilbila kun kaastu mubaarak. Warabbal kaabaa saayilantii irra jira. Keessaanii achiin si dubbisuu barbaade siin utuu hin taane. Salaamu alaikum. Waalaikumsalam. Mube carana kita bucuu sin dubbadha. Miira keessaa bahii hawwatu idda waan godhaa turtan waan funaa turtan ammattis eegachi dhufte illee namoota baay'ee irratti waan ta'e deeggarsa godhaa turtan. Hamma edda kana godhaa turtanii hadda gaafa akkasitti ustaazaa fi isin walitti buutanu namni edda isin argaa ture waan nuun jedha isinitti illee kolfa nutti illee kolfa. Akkanatti fakkaatti. Utuu dubbichituu gabaabbate. Utuu asirratti dubbatamuu baate. Kaleessa gargaarsa funaanaa turtan. Waa'ee dhimma miliyoon sanaa jechuudha. Gargaarsa funaantanii kallattii tokko walii kaa'amaa ture. Ustaa'ota jettanii asii tokkummaan illee baay'atamee jechuudha. Hamma immoo gaafa akkasitti walitti bu'amee warri kaleessa kana godhu haadha gaafa akkas ta'ee namni ijji baay'ee nama argu namni numatti kolfa deebisee jechuudha. Ida kana godhanii hadha immoo kana jedhaniitii waan baay'ee namarraa dubbata waan ta'eef utuu dhiifame utuu gabaabbatee keessoodhaan faa dubbatame asuma argastiira dhufuu dhiise. Wantichi dhugaa si arsuu danda'a. Qalbii cabsuu danda'a. Miira ofii to'achuun immoo dirqama. Namni jaalate hin dogongoruu. Kanaaf yoo dogongorrillee jiraate edda akkasitti waan ta'e kallattii wal qabachiisaa turtanii hadha gaafa immoo akkasitti achii kana jedhame asii kana naan jedhame jettanii walitti bubuutan namoonni Kenniisuwan. Mube akkam nagumaa fayyaadha. Beeka garagalchanii salphisanii arrabsanii yoonni viidiyoo qabaate viidiyoo gaditti baasanii waan tokko salphisuun bar waa mee kana darbee jala keessa. Nan laalatu booddee garuu nama natu kenniisu la'an fedhu aalima kee ta'ee fedhu abbaa barbaade ta'ee nama natu kenniisu la'an keessattuu immoo warra naa ol jiran hin gadhiisuan warra xiqqoosii adaa gadi jirtu timbuu malee warra xiqqoosii waa fagaatee jiru quraanaan inni sun ofirratti. Wallahi qeesiirra sheekii arrabse inni sun. Mube waan siin jedha saatii ammaa kana dhiisi wayifan siin jedhe maaliif? Wallahi niisu dura amma adda baafadhee ustaaz Ahmad na qaxaraniiru. Ustaaz Ahmadiin biratti mana bananii haasa'amee jennaan adda baafadhee naan kee walitti gadi dachaa jechuudha. Gaa namni na tuqe nama saree na tuqee an ofirratti saree ta'a. Mubaarak assalamu alaikum. Waan siin jedhe taranaa kenna. Waalaikum assalaam. Intas gabbaa'ii anis achuman ture dhaggeeffadhaan ture. Wanta jedhames kana jedhee amman dubbadhu erga sila wal qaxartanii achitti ibsi irratti godhamu. Anqaamaan yeroo sana achi jira dhaggeeffadheera waan hundumaayyuu dhagayeera. Topic waan tokko sitti himu dhiifamaa wajjin baay'een si kabajaa baay'een si jaalladha boleessa koo islaamaa. Wanni tokko yeroo haasaa uumaa ni beektaa suutumaan akkami jettee kan nurraa kafare jira bar deessee kan nurraa kafare jira qalbii ni cabsee jiru har'a innumti viidiyoo gara sheeree onaa godhee
maal jetta Saa sirrii ma aartee sitti bu'aa garuu ati ofsi tasgabbaa'iti adubbatamu. kanurraa maraate jira kanurraa kafane jira kan marra ta'e jira sanuun mulaqee obboleettii koo itti dabaluun immoo obboleettii koo dhaqanii itti dabaluun roodha anaaf obboleettii koo sararratti immoo waan niisu barana yeroo ijoollee warra bal'aan gadi gooftaan dubbii garagalchee jetti jedhe gooftaan dubbii garagalchee maalitti garagalchee dhugaamu dubbii mana tokko mataa saame tokkotu iyyuu baay'een itti dhaga'ame nama hin eegne irraa jecha ani hin eegnetu du'aa saame nama hin eegne irraa namatti hin eegne kabaju irraayyii yeroo waa dhageesse miira keessa si galcha viidiyoo iddee maalatti dhufe beektaa I'm sorry. Maaltu maal ta'e akkuma isaa wallaalle mootii qabattee achi Viidiyoo inni itti dhufe naanii ilaalee footoo warra kaabee deema baay'een gadda wallaahi manuma tokkummaa kaleessa waa meeqa ajaa'iba irratti hojjenne irratti hadha asii achiin itti duulamaa bakka hunda namaaf jecha miti rabbiif jechan godhee waan hin godhee akkasitti namni ustaazaa namni sheekaa tokko akkasitti namni kabajamaan tokko akkasitti maqaa maatii tokko gadi waamee sakaaniin maariyaamiidha sakaaniin yesuusii sakaaniin oromoodha sakaaniin amaaraadha jedhee facaasu baay'ee namatti dhaga'ama amantiin kan rabbiiti amantiin kan rabbiiti kan namaatii miti garuu akka inni abbaan barbaade akka inni of jibbu gochuu hin danda'an wallaahi namni tuqee hin milkaa'u garuu kabajni kan rasuula keenya alayhi salaatu wasalaam kan nabiyyi keenya